Micoo diimtuu ol naqi deemi. Wattu ati. Garagalii waaqaa miilli mataa hooqa. Arraan tan akka dheengaddaatii miti mormaa gadi kun waan takka mul'isuu didee jira. Mul'achuu didee jira. Yeroo isaa meeqa dhufa? Namni hin dhufne bar dhabeetiin taa'u jira. Hin dhufne doktortichi. Hin dhufne eegumatti hin jiraata walumaan eegna. Isaan meeqa balalaa isaa? Hin beeknu. Akkam isin warra isaa taate isaa? Jechumaan isa miidhagduudha. Akkas taanaan hedduu gaariidha. Nama hin dhufne obboleetti Oromoo qabadhu taa'e. Taa'e asuma taa'e Oromoo Bara qabadhu. beekadha. Nam tokko na agarre yaaboo taa'e asuma. Doktorotiin bara kanaa dhukkubsataa yaadanii hirriba ofii quufan malee hin ka'an. Maal goona jetteeti? Rabbi isaan haa fixu malee wanni jennu maaltu jira? Isaan dhukkubsatanii beekanii? Doktorootii immoo isaan illee dhukkubsatan gaafa tarabbii dhufte bara. Maal namni akkana ka'ii bakka kee qabadhu taa'e. Manni nuu cufaadha. Maal hiriira qabadhu jetta? Saayikoo bara osoo aduu hin bahin bakka kana qabannee dhufne. Ayyee ayyee rakkoon. Taa'e achi taa'e taa'e. Ayyee. Bobboonaa dhugee asuma taa'a. Doktorri hin dhufne lafaa kaleessa na beellame bar. Ay. Beellama si wajjin qaba. Beellama na waliin qaba. Dawaa irra naa barreessa. Hin dhaabbatin gattaa'e ka garaan nu hin danda'u gattaa'e. Lakkii kaa of hin ciqin hoo dhaabbadharree homaa miti. Mee taa'i taa'i ka akkana hin dhaabbatin. Ay silaa bakka tana teessee bareeda ture. Badhaa dhufte asuma taatee. Taa'i taa'i ani obboleessa kee jira taa'i. Taa'ee bar. Wal jalaa siqaa taa'a. Dalagaan numa jirti. Fuuli dhaabbata fuulli ta'a. Maashaallah irra dalaganne. Isinutti hin dhukkuba. Hai, dhukkuba biyya seena santu ammaan tana isin qabee jechuudha. Hunda nu qabee dhufe. Nama hundi dhukkubsatee jira. Arra sanuu doktorri waan dhufnetti fakkaata. Ati doktoraan fi. Ani moo Eha doktorri turaa sumaa jeebar. doktora malee Doktora miti boo kun soba kun narsiin jedha boo doktorri kanaan miti ani dan isa beeka. Amma dubbiin isaa akka wanti dhuftan horofaa qabadha. Asiin hin teettu asii. Naa ta'eera. Ati hin teessu asii. Haa doktor. Kota siin anatu jira. Yaada ariitii barbaada doktor. Doktor. Dhukkubsataan baay'achaa dhufee jira. Wanni kun maal si fakkaataati? Dhukkuba gartee amma dhiyoo tana biyya seena kana. Dhukkuba kana Kana. sirrii amma ati kinaa gootu dhukkubsattoota hunda wal duraa duubaan naanneexa. Miciyoon gama gadiitiin jirtu san baallama na wajjin baallama torbee dura qabdi. Isiisan nama hunda dura naquu yaali isiisan. Naqi isiisan ol naqi. Kottati. Asee. Haa obboleessa nu dursaa. Beellaman qabaa bar. Maaliif beellaman qabaan jenne? Anaa isin dura dhufe isin hunda dura osaa ta'a. Kanaaf deem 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 see. Achi booda nana. Achi deebitan ka taa'e siin yaali. Hedduu turtiisi. Karaatteeti moo akkamitti of seenteeti? Ee taraan tiyya. Na dhageessaa? Farmaasii ganda keessa jirtu tamuu dhaqiiti. Itti kannii dawaan kee waraqaa kanarra jira. Akka fayyidu siif hawwa. Dawaan kiyya kanumaa jechuun waan biroo takka illee nan barbaadu. Kanuma yeroodha. Galata irraa hafa. Kokkoltan kokkoltan. Akkini siin bar micoo baallama qabdu san ol naqii siin jee maaluma rabbis godhati. Bara laal dhaggeeffadhu. Hojii kana kana turuu dandeesse yoo anaa wajjin walii galtee qofaadha. Anaas. Bakka kana yeroo dheeraa turuudhaaf narsingiin ajaja doktoraa godhuu danda'uu qabdi. Kana hin baranne isin. Baranne tasanii dirqama ta'uudha jechuun baranne nama hundaatiitu ragaa beefi sanii fi nonnaqe. Ganamaan dhufte yaanii ragaa baanii. Dhufte yaanii. Haadha fi ammatanii an siin jeessan ol naqe. Micoo diimtuu ol naqi deemi. Kottu kottu. Aboo sonas ta'u isii seensisuun. Kottu kottu. Abbaan taraa si. Abbaan taraa na jedhee ulaarra taa'u jira. Abbaan taraa bara kan hin beeku na fakkaata na biraan na fakkaata. Anuma akka osoo aduun hin bahin bakka sana qabatee. Haa jennu teessas dhukkuba. Nama xiqqoo isii akkana duuduma kana na qaqqabee ceekuu kana na qabee sun asirra garaa kana na dhukkuba harka jechuudha. Garaan si dhukkuba. Garaan na dhukkuba. Gadi waan garaan nu dhukkubsu hin nyaatte maa nyaatte waan garaan nu dhukkubsu akka fakkeenya nyaata lafa bulee nyaachuu fi akkasumattis nyaata garaagaraa kan garaa nama dhukkuba garaatiif nama saaxilan nyaachuu itti aanuudhaan akkasumatti nyaata humnaa ol nyaachuu fi irraa hir'isuu akkasumatti nyaata sukkarii irra dabalee fi nyaata sukkarii irraa irratti nyaachuu wantoonni kana kanaa kuni dhukkuba hedduudhaaf nama saaxilu. Akka fakkeenya yeroo baay'ee namni yeroo fakkeenyaaf nyaata garaagaraa nyaatee ni dhukkubsataa jira jechuudha. Dhibee gartee ceekuu waan si dhukkubsuuf garaallee waan si dhukkubuuf ceekuu fi garaa waan walitti hidhateef kanaafuu dhibeen kee dhibee gartee nyaatota garaagaraatiin fakkaata jechuudha. Kanaaf dawaa siifin katabaa nyaata zeenni irra kutee fi irraa irra teessi nyaatiin giddugalaatillee nyaatiin akkasumatti nyaata sukkarii irra kutee fi irraa irra teessi nyaatiin giddugalaatillee nyaatiin akkasumatti nyaata oowwaa fi qabbanaawaallee nyaatiin giddugaleessaatillee nyaatiin. Duuba maal nyaatare? Waan ati nyaattu asirra katabbi. Doktor waan kana na laaltu akkanuma naa barreessitee deema. Nuti doktorootii wanni bakka kana teenyu ijarraa nama beeyna malee dirqama kanaan nama laaluu miti. Nuti uummata koorsii digirii addunyaarra hin jirre warra galmeessedha nuti. Kanaaf kanaa achitti akkuma keetirra namungizuma garree nama kana dhibee isaa beeyna jechuudha. Kanaaf deemii dawaa kana bitadhuuti hoggaasan dandeettii si agarta. Kun dirqama takaa silaa naan laaluun akkanuma na geggeessitaa doktor. Odoo nama kanaan silaa illee wanni kun jiru fi wanni an jiru tokko garaagarummaa qabu. Waggaa meeqa hojii jirraati? Bakka itti argadha amma kilinika yoo deemu. Kilinika yoo duraa argata. Faarmaasii hunda argama jechuudha. Na dhageessaa? An kanii siin jechaa jiru. Miciyoo diimtuu ol naqi. Miciyoo diimtuu ol naqi jechuun nama gurraacha gabbataa hangana jiru kana ol naqii miti ka gizee ilaalan akka waan kursiirra ol fuudhee lafa nama kaa'u fakkaatu. An na dhageessaa waan takkaan si hima. Dalagaa ta'e seeraan dalagu au hospitaala keenya kana keessa ari'amu. Narsingiin si dura bakka tana dalagaa ture namaan an ol naqii jeen irrattuu ol naqa. Ati onnee hin qabdu deemtu ol naqi. Hey, what that? What that? Fachi fachi maal? Dhaabba. Aboo garagalii. Taruma keetti geemu akkam seenuu dandeessa? Kan biyya ga'ee seenu. Akkasii? Hayyee maal haa barreessu? Dawaa qilleensaatu ni fedha. Qilleensarraa fagaachuudhaaf akka fakkeenya kumbulee yookaan bixxaanii agartee birbirsi gurguddaa bitachuu akkasumatti mana gisee ijaarratan gartee dhagaa fi horofaan maxxansanii ijaaruu akkas kana warri ganda keessan dhiirti baay'een hin jirtu warri mana tolchee ijaaru hin jiru. Jiran malee. Okay, gandi keessan waan akka kumbulaa fi waan akka birbirsi kana bitanii manatti isin hin galchanii? Numa jira dhibeen akka rabbii tomaa gochuu hin danda'an. Dhugaadha dhibeen akka rabbiiti. Kana kilinika ganda keessan jirurraa ni fudhattaa. Ammoo dhiirawwan ganda keessaniitiin akka gartee tolchanii mana dhagaa fi horofaan ijaaranii fi akkasumatti gisee birdilibsii bitanii birdilibsii qabbana namanna hin akka bitanitti himaa. Muzammil dalagaa naa deemu. Ol akkasii miti. Isiin bar fira abbaa manaati. Fira abbaa manaati. Abbaa kiliinikaa moo? Fira abbaa kiliinikaa kabaatiyyaa jiraatan sana. Sanii. Akkamitti beekti? Jalatti haasaasti maaliif hin beekaa? Gidduusanii dhagee keetumaan dafee fuudhee ol Himte. Mala. Baga nurraa ol nayite. Baga. Baga nurraa daftee onnaa Baga nurraa onnaa akkimte. Baga nurraa onnaa Dhageessee? Akkasii mi? Baga nurraa onnaa Haa. Dhageessee? Dhagee jira. Waliillee gisee fira abbaa manaa garte. Nurraa ol naqi. Ayyee. Fira abbaa manaa hunda dura ol naqi. Amma. Na hojii teenya dhabuun taa'u naafiti. Ee, Firri abbaa manaa safaaxaa miti. Akkuma ana hojii si dhorkuu danda'utti firri abbaa manaa anaafis illee waliin hojii nu dhorka. Sii galee? Nu dhorka. Naa galee. Amma deemiti bicoo ol naqi. Nuti juma sani jedhama. Ee amma isii amma taraan tasiiti. Kottu tafaradhaan tegeessa. Tole. Wayi garagalii waaqaa miilli mataa hooka. Hai. Si naqanii taa'an taa'an. Taa. Maa akkana si tursiisan garuu? Ogummaa barbaadee san ture. Ofumaa bala turuu barbaadde? Ee. Hayyee egaa turuu barbaaddus rakkoon qabu. Kasii jedhu. Dawaan amma dura sii barreessisan akkami? Bareedaadha. Ee bari wanni inni dawaa san haalli inni itti argachuu danda'eef guyyaa amma dura na bira dhufte san waan hin gartee ilifoona kanaan seeraan silaaleef. Ilifoona kanaan seeraan guyyaa san ni yaadatta seeraan hin tolchee silaale. Ilifoona kana akkanattiin gurra kaadhee akkanattiin gurra kaadhee akkana gurra kaadhee wanni teetan asirraa eegalee ilaa hanga askaa kun kadawaa namaa katabanii jechuu barbaadeeti. Waan akkasii silaalee fi guyyaa sana dhibee ta'e akkoo yeroo dawaan si kannis dalagee bire. Sirriitti dalage. Kanaafuu ati waa'ee keetii ilaalchiseetiin doktora narra guddaa bira dhaqe. Maal naan jedhee waraqaa ta'e ilaaleetii namni kun naan jedhe torbaanitti si'a 7 dhufee marammaramuu qabaa. Ilifoonaan marammaramuu qabaa naan jedhe. Ilifoonaan marammaramtee yookiin taan aannan naqwan. Torbaanitti si'a 7 moo? Torbaanitti si'a 7. Maaliif jennaan rakkisaadhaa naan jedhe. Maaliif dhibeen suuta suutaan nama dhufu kun deebi'eeti gama dhibee guddaa namni hin beekne. Maaliif hin beekamne dhibeen kee dawaadhaan sii kennaa jira malee. Kanaaf torbaanitti si'a 7 namni kun dhufee gama kuyyee jechuudha. Guyyaarraa ilifoona kanaan marammaramuu qabaa naan jechuudha. Kanaaf ati guyyuu dhuftee marammaramuu qabda jechuudha. Amma sii galee amma guyyuu dhuftee ni marammaramte jechuudha. Kanaafuu tolchee marammaramuu qabda jechuudha. Doktor, achuma ta'a tura akka dheengaddaa sanitti taasisti na marammaraa. Achuma ta'a na marammaraa akka dheengaddaa sana. Akkuma dheengaddaa wayya. Bar osoo seeraan akka dheengaddaa daranitti kan si marammaru taate dafee dawaan kee mul'ataa jeeti. Garuu gama fuulduraatti sodaa dhiisuu qabda. Sodaa dhiisuu qabda. Ol ka'eetillee si ciibseetillee si dhaabbiseetillee seeraan yeroo ati dhaabbattullee akkanatti jalarraa akkanatti hanga gubbaatti akkasitti maraammaramuu qabda jechuudha. Kanaaf torbaanis si'a 7 waan dhuftu waan ta'eef suuta suutaan barataa. Ammi ammaafuu harka keessarra kan. Silaa dhaabbadhee si maraammaree wayyaa seeraan. Silaa dhaabbadhee si maraammaree irra wayyaa ture. Har'a akka dheengaddaa sanii miti bahuu didee jira. Maaltu bahuu dide? Har'aan tan akka dheengaddaatii miti. Kan mormaa gadi yookaan mormaa gadi kun waan takka mul'isuu didee jira. Mul'achuu didee jira. Doktor, har'a maal taata sila? Waan taane dhibee kee kana na yaachise. Maaliif hedduu nama gaarii ati yeroo maal silaalu nama gaarii waan na fakkaateef nama gaariidhaaf ni jedhama jechuudha. Doktoroonni ciccimoon dandeettii qaban namoota gaarii fi namoota ilaalcha bareedaa fi ilaalcha gaggaarii qabaniif ni jedhaman jechuudha. Ani amma dhibeen kee mudhii gadiin ilifoonni naa himuu dadhabe jechuudha. Akkasittiin ergaan mormaa ol maraammareen ta'arraan tanaa dhibee jecha ta'arraa arguu dandeenya jechuudha. Kanaaf boroo yeroo asitti deebitu waan gartee dhaabbadhee waan isin maraammaruuf waan inni tolchee ilifoona illee jijjiiree ilifoona harkaatiin waan inni si maraammaruuf kanaaf yeroo na bira dhuftu sodaa dhiisuu qabda. Bara dhibee takka yoo sodaatan dawaan hin mul'atu. Dhibee takka hin sodaatan. Dhibee sodaannaan dawaan hin jiru. Amma si galee dhibeen sodaan qabdu qaaniin qabdu dhibeen sodaan qabdu. Amma si galee dhibeen ni himan ni maraamaran akka laaboraatooriin jiru godhan jechuudha. Amma si galee. Akkin jee bilbilli kiyyallee na harka tabbiidha. Akka tasaa galgalas dhukkubuufaa jira. Sa'aa malee yeroo hin taane yeroo ati bilbila narra qala gootetti ani odoon uffata doktoraan qabaannillee si dhaqqabuun hin danda'a. Kun dawaan asirra katabbiidha. Kilinika ganda ollaa keenyaati fudhatta. Achi malee hin jiru. Ganda ollaa keenyaa. Galatooma. Torbaanis si'a torba dhufuun dagatiin achirra katabee hin jira. Tole. Gabbee gabbee. Ganda kanaaf nama haaraati. Nutti nama haaraa miti. Akkamittiin takkaas hin argine ganda kana keessatti an doktoraa asrii makiinaadhaan qaba. Ganda kana manni kiyyallee naannoo kana waan ta'eef asrii ganda kana guutuu irra deemeetiin nageenya waliin gaaf. Kanaaf ganda kanaaf haaraa fakkaataati. Haaraa manumaan deddeemu manuma oola. Hayyee hayyee nuti hayyee nu maal haajamte maal si gargaara? Baarallee miti. Ganda keenya guutuu dhibee amma dhufe kana ciciibsee jira dhukkubaa jiraan isaa. Dhibee haaree biyya kana seenee ganda keessan guutuu ciciibsaa jira. Isin bishaan akkam dhugdan? Bishaan qulqulluma dhugna. Ganda akkam keessa jiraattan? Ganda keessan kanumaa miti? Ganda duwwaa torbaa kana. Ahaa, warra duwwaa torbaa. Kanaaf hin asisin harkini gartee. Jiraattoota ganda duwwaa torbaa hundaaf bishaan qulqulluu malee akka hin dhuyne, bakka qulqulluu malee akka hin rafne, karaa qulqullaa irra malee akka hin deemne, Doktor akkamitti karaa qulqullaa waan qulqulluu malee akka ijaan hin laalle, namni tokko dhibee akkasitti irraa of eeguudhaaf waan qulqulluu qofa laaluu qaba, waan qulqulluu dhuguu qaba, waan qulqulluu irraa hojjechuu qaba, waan qulqulluu irra rafuu qaba, waan qulqulluu wajji deemuu qaba, waan qulqulluu fayyadamuu qaba, waan qulqulluu ergafachuu qaba, waan qulqulluu ergisiisuu qaba. Tole. Kanaaf dhibeen haareen ammaan tana biyya seene dhibee maaliiti? Dhibee irra baay'ee namni karaa qulqulluu irra hin ta'in irra yeroo deeme dhibee akkasiitiin qaba. Namni waan qulqulluu hin ta'in yoo ijaan laale dhibee akkasiitiin qaba. Ijaan. Namni yoo karaa deemuu danda'u arguu danda'a ka waan tokko tokko kanumatti. Dhibee kana namni sodaatu haa hafu. Haa mana oolu. Haa mana oolu. Namni dhibee kana sodaanne bakka fedhe haa dhaqu. Dawaan dhibee kanaa hoo maali? Dawaan dhibee kanaa akkuma ani amma siin irra guddaanii hanqi hospitaala irraa argattan waa xiqqoodha. Kana hospitaala ganda keessanii geessita. Warra ganda keessan ammaan tana dhukkubsatee ciisu jiran akkuma ciistanitti hafaa jiru. Dhageessee akkasi. Dhageessanii koo haa ta'u. Akkam bultan doktor? Warra eessaati isin? Morma ganda kanaati. Gaarii gaarii. Maal isin haa gargaaru? Mee dhibee amma haarawa dhufe kana isa sana yaada laaltanii fi maalirraa akka inni dhufu waan tokko tokko natti hin taniif kan dhufu. Akka dhibee san maalirraa akka inni dhufu kana barree isin himuufi. Kana gama kilinika olaanaa deemu. Kilinika olaanaa irraa deebii waan kana harkatta malee deebii isaan bira hin jiru. Maaliif kana yoo beeknillee miti hawaasaaf hin himnu jechuudha. Kana yoo beeknillee namni hundi dhufee nu gaafachuu mirga ittiin qabu gaafa nuti nootii barreessine hawaasaaf irree malee. Si galee kana yeroo ifi barbaanne irraa jechuudha. Amma si galee malee yeroo namni nu gaafatetti miti yeroo ifi itti dhaqqabnetti kan hawaasaa geessinu. Amma si galee akkasi. Kanaafuu gama kilinika olaanaa warroota nurra gurguddaa hedduu jira isaan bira dhaqe. Ammaaf mee xiqqoon na hargansiisallee na waraana mee Dhuma gurra dhageeffatanii kana yoo na laaltanii waan tokko tokko na gargaartan. Irifoonaan akka isin marammaruu barbaaddanii? Maaliif nuti nama irifoonaan marammarruu fi nama kaan ni beeknaa jechuu barbaadeeti. Fakkeenyaaf ati amma na hargansiisaa jettaa na hargansiisaa jettee kun dawaa hargansuuti. Kun dawaa hargansuuti. Maaliif jennaan ni beekna nama irifoonaan laalamuu fi nama laaluu hin qabne nuti adda tolchinee hin beeknu jechuudha. Amma sii galee kanaaf nama hunda gisee dhibee isaa nutti himate dawaa barreessinaaf kana nuti. Yaa doktor, bar isin amma dhibee makiyyaan hin gaafanne. Akka si hargansiisu naa himtee dawaa sii barreessi amma sii galee. Fixadhee. Laa asitti waan kafalamu bara. Kafaltaan asitti hin barbaachisu. Daabboo. Kafaltaan laa gubboo illee ta'e dhiisa. Dhugaa nuti gubboo hin nyaannu. Ta'e eegattanii kun. Maal? Sobaa jirtan moo dhugaa dubbachaa jirtan? Akkan sobu si garsiisu. Akkasii miti gattaa. Inspector. Dhiifama guddaa. Inspector. Dhiifama nu godhaa. Inspector. Bar dhibee ilaalaatuma jirra. Maal seetan? Nama hunda dhukkubsataa kamuu ni ilaalla. Dhukkubsataan baay'achaa dhufeeti kan halluu fi kan laalle walii wallaan. Maal seetan? Inspector. Nama hunda ilaalaa jira. Inspector. Ammaaf na laaltaa miti. Haala dansaa ta'e. Ayyee. Na laala. Inspector. Dhiifama guddaa. Dursa qeensa irraa eegale. Inspector. Dhiifama guddaa dhiifama guddaa. Dudduuba kana na waraana asiin asiin. Akkamiin laalta? Shaam irraa ol darbiraa shaamidha. Inspector dhiifama guddaa. Gara na kootu mee. Dhaabu. Maal seetan? Dhibee amma deemaa jiru kana nutillee dhibee amma deemaa jiru kana inspector nutillee laallee jirra. Maal ta'e dhibee gartee namoonni akka fakkeenyaaf garaa kaasaa fi dhukkuba koleeraa jedhamuu fi dhukkuba akkana akkanaati kan nuti yeroodhaaf argachuu dandeenya. Kanaa olii argachuu hin dandeenye. Maaliif jennaan ilaa hanqammaa wanni nuti hawaasaaf himaa jirru. Dhaabu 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 dhaabu. Dhibee koleeraatii fi dhibee garaa kaasaati. Dhaabu. Malee doktor hojii keenya seeraan itti jira. Hojii keenya. Dhaabu. Fakkeessaan buna shishin godhu. Nama bakka kana si kaa'e beekuun qaba. Inspector akkana godhina. Kana godhina rakkuma sodaadha akkana godhina. Gattaa'e. Akkana godhina. As kan teettaniif hawaasa malaammaluuf otoo hin taane hawaasa tajaajiluuf kana beekan.